قنابي قنابي warri biroo galtee mojjetanu tokko fa'aa baga gammaddan shamarran keenya baga gammaddan aamin jedha. Kana booddee obbolaa keenya akkamitti suudii erganna akkamitti jiddaan erga dubaayin erganna akkamitti kuwaatarii kuyatiin biyya imbaasiin hin jirretti namni erga jechuun hin jiru. Kana booddee mubaarak sagalee naa ta'een dhaabateera. Mubaarak Musammaa ejensii banateera. Mee yaada keessan barreessa. Mubaarak Musammaa ejensii banateera. Ma ejensii seera qabeessaan jechuudha. Sarpiraayizii kun maal jettameeme yaada keessan barreessa shamarran akka durii akkas taate wanta akka dheeraa man jiru karaa kootiin deemnaan wala balkaabaan yoo saadite kijiba nurraa dhiisi wallaahi ejensii mana dheera wallaahi sinii hin jire kun shamarran laa kata dhiira shamarran koo dhagalaa dha kanaana isaanaa waan barbaade kas malee dhageessanii waan barbaade tu ba'a malee tu dha. Dubaayitti lattee dubartiin nu ergite rakkannaan. Waan tokko giiftii ko. Hawla walaa qabatu illaa beela. Maal nanna keessa nuti? Wuyi shamarra gurguwaana natti taphata jiru kanas. Fageessani dubaayitti rakkatti jedhamnaan qatti ta'a. Dubaayi nanne fuudhe galla. Maaliif bakkee iyyuu ta'e nyaanti laa ilaalla. Karaa seeraan ilaa kana hambisuudhaaf gara mootummaatiin eeyyamni nu kennamee jira. Saatii eeyyamni kennamaan jirretti. Ejensii banannee jirra akkuma qabaadhaa ishii hojii garuu nee galle malle hojii eegaluufi akkasitti akkuma qabaadhaa akkasii amma ijoolleen arsii naannoo jiddaa jirtan Saudi Arabia jiddaa jirtan. Amma ijoolleen arsii nattima pilis ijoolleen arsii naannoo salaamu aleekum ustaaz abaazaar. Ijoolleen Saudi Arabia naannoo jiddaa jirtan jirtu. Mube alhamdulillah baay'ee gammanne kabaka rabbi nu gammachiisa. Amin. Ustaaz dhageessanitti waan an jedhe dhuftanii eebbiftu. Ammallee akkuma nusii gammannetti ammallee gammachuu siyaasaatu mubeeki. Amin ustaaz. Amma maal ejensii bichaa amii riskii samaawaa atallee sitti habaldhisu mubaarakii kiyya. Riskii dachii illee sitti habaldhisu mubaarakii kiyya. Addunyaatti illee osi haa fuudhu mubaarakii kiyya. Akhiratti illee osi haa fuudhu rabbii kiyya mubaarakii kiyya. Qabatti illee waan shiitooti. Wanti ati haaree eeguutti. Asirrii fi waanyoon si jalatti mutuutti mumoo si jalatti. Amiin. Adutti dutte haa taatu yaa rabbi naa dhaga. Ammallee ol naa fuudhi mubaarakii kiyya yaa Allaahu. Ammallee naa mul'isi mubaarakii kiyya yaa Allaahu. Maal ejensii bichaami waan ejensii incaadhu hundaa itti naa bani qulfii takkaa namatti kennine yaa rabbi itti naa kenne. Amiin yaa rabbi. Namni mubaarakiin filaa qabamee kun aamiin na argisiisa. Ammallee naa mul'isi yaa rabbi naa mul'isi. Amiin. Toota kanaa si dhaabuu Amin. Amin. Bakka du'aayi koona janna mucaa namatiinii diimaasii taatiraanii abbootiinii gadi gombosee ammallee olnaa deemee abbi olnaa fuudhu. Amin. Rabbi naa dhagaye. Abboo sababa siidhanuuti addunyaan illee akhiraan illee sitti banamuu yaa rabbi naa fi. Amiin. Meetoogii isaanii jira. Kana. Meetoogii isaanii jira. Sagaleen kiyya jira shabakaa kiyya taabaan. Gidduu aan jechita du'aayi keessan ganaa dhuftanii baltu achumatti dhuftanii du'aayi gara jechuun keessa hin oolu inshaallaa gidduu kana gadi isaa qabuun hin oolu yoo rabbi jedhe. Inshaallah. Inshaallah hin saaqama wallahi izni rabbiitiin tanaa mijatanaa oliitu hin saaqamu. Adi bichaan haa bicholchi.
من جندر ما نمني يوكيب ما شاء الله نعم الرئيس.